السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جدنا وضوطو تصبرك أبي أردى واي وسبي رت بروم سارا دي بيساني كبادر في بروم سكي اللي روانا مبادف جيتو كوفنال يواني وجين بيزي ناكو ديف كناف بروم سيساني قال لك سوى دابي أردى مواي وسبي رت ولا ميساني كبادر في وسب تاتي كيساني كرا ساني تندو فتو دنديتا kaisani kabade dufta karan sa whatsapp chatti kesan itin do fatu den betani karalam to whatsapp um kesan lokitani to whatsapp um kesan keset do sudan detani kalam mezitamu app to download detani app sunin karain pin itimda fatani ni chatti kesa kanam walina so ta karaso lamani do fatu den detani arka sanagar sista na urdo fasanin den wariyo kabade fikar gar channel ki yar tan subscribe to chin rafatena please subscribe na goda kana subscribe karani sani tingo tan youtube ke sankhe se entani marotan amu subscribe to chitani len like to cha video ki like na to chana jab jabisa sani jara sabruke app sijet sabruke app tan asku ba ko tan sabruke app je tan egi ko tani yero to ko hakana da gaddo tan yero to ko vega kana ra gaddo tani kana isani ba amma igi na kanati sani ba yero to ko kana daga to tani video waye barum sa kana man dur galla kiselle cufa yurat video ise te tanara ta kanga to tani kana lalo nan de tani subscribe na to chin rafatna dima ka yero to ko kan to tani malla to notification ka dur tav kan all ke chin rafatna video na galla kis akini sabla ta simba uf kanaf please subscribe kara suni na to cha amkar barum ske na to janu tabare akumo jare husani jare ti whatsapp chat ti kara lama do fashi dan dena kara to kin kara whatsapp pi ke sa do fannu kara la meso amo kara tin app download te app kara app tin do fatu cho pini to fate kara ni ni jal ka ba ya whatsapp ke sa ti sana gar si se ya whatsapp ke sa ti sana gar si whatsapp ke ne ge ganta te nam kanam wan walina so ni kanu janam jala do fachu fede nam kanam wa walina so ni kanu janam yala do fachu fede yero do ko hakkan ragga tu ke isi gubbar ratan isi afrid nu gaba miti isi gubbar ratan ta gar mi sho gan kula anjir titana ta falla faga te fatitana ira ti yero do ko to ko ni jachu yero do ko vega kanatu chatti su ni do fame je de chu ne mas gubbar tan ba nu nu nam su walina so as gubbar tan argu am yo la masadile to fachu fetele akanu birak abde akanu birattute karasuni do fachu nan deta jachu kanaf karasuni akan ratute kara kana do fachu nan deta jachu karan inni kala meso amu kara la meso to tunda barre kanam chatti kanam kado fadi kana an karagami lalu danda am yo kan karagami ke sabasu ndo cha sanitani kara jala kana takana gabutani azalat azala chatta tro fatikana azala siga basi tejo kana fiero to kana reto tani oja ke sabasu he tani na nam kana haye tani ke sabasu tani haye ke sabaye jira je ke oja na chidde biya sana ga si soti kuno kan ke sabaye jira je to kana kara suni whatsapp chatti kake nam jara do fatu nan de tejo o jaye te wali na softe ni le amalle ke sumat de ta sumira kab de kesa de bi o jo ba fa de bi kar garo ba fa de ni le kesa de bi nam shakir ra ga ta mi wana nam su wali na sa im barata e ta lamba sun do fatu kara suni ni nan de tejo kara ni ni la meso kara api karapiyo sanagar si se play store ke san kasum ke san ke jir ke sen tani armatan gubat play store ke san gubat karawa in download de dan lock whatsapp chat se adikan rati yero ko vakanga tutan yero ko veka kanga tutani isikan ra yero ko vakanga tutani download ta na wanam download de jirufi open na garji sammo uninstall to chesa na garji ko sababu isana garji so wisan dibu danda kana uninstall to chesa na garji so tu uninstall egal kana to install to chesa na garji samle install al kana degi ni na ga pase install to chesa na garji sa dikko to kofna opsa dikko to kofna opsa
tokko tokko fakkiin daawwatamu kunillee waasimuu kakkeerraa dhiifeetaati 9.4 mbiin waan zaayitti xiqqoo jechuun karaa kanaan daawwatate whatsapp chatti kakkeetti nam jalaa dhuunfachuu hin dandeetu kun karaa piin itti midhaafatanii kun karaa piinaan itti midhaafatani piin itti midhaasite nama akka inni simuu kakke keessiin wanti kaan tochiin piin sun callaa beekuu qaba piin sun piinaan itti midhaafatamu kanaan eegi keessiin open eegi turtanii. Dhiqqoo of eegdanii open eegi turtan halkanaan dhiqqoo of eegdanii piin kireet piinii amma piin kwanzaa keekeeti lammeessa illee koffan piin sun anamma isaan agarsiisuuf tokko lam sadii afur edee keekaa'e piin imeel illee seetichuu hin dandeetu imeel illee karaa imeeliitiin barumsaan isaan barsiisin jira viidiyoo kiyyaala gabbuusanii ilaaltanii imeel illee seetichuu hin dandeetanii waa'ee imeel irratti barumsi kennee jira jechuudha amma skype isaan agarsiisuuf mi'aan skype dha dabruuti. Skype eegee dabre inebo kan dhaye amma inebo kun jechuun lokaa whatsappii kan eegee daawwatate simuu kakke keessa permission kennee fageenyee hojjetu amma halkanaan permission kennitaaf jechuun permission karaa kanaan kennitaaf iskan irratti akkan gatutte istoorii seetu kanarratti lokaa fo whatsapp chatti kana oon keetti oon eegee akkana keetti simuu kakke keessatti hin hojjeta jechuun simuu kakke keessatti eegee hin hojjete amma. As gubbaan lambaa kakkee callaa qorta lambaa kakkee callaa qorta lambaa kee waan ka ta'eef ka gubbaa irraa kan irratti lambaa kakkee qorta lambaa whatsapp chatti kakkeetii kan qorta amma yoo whatsapp chatti dhoofachuu feessuuni hojja dhoofachuu feeti si jaalatan buluutan irratti buluutan ta pilaasitan yeroo tokkoof akkana gattuutte yeroo tokkoof eegaa akkana gattuutte. Yeroo tokko eegaa akkanatti gattutu chatti sun kan dhuunfachuu feetu kaane yeroo tokkoof akkanatti irra gattutu akkanatti eegaa irra gattutu chattiin kunini yaa dhoofame jechuudha lokkatti irra taa'in agartaami chattiin kun yaa dhoofame jechuudha yaa dhoofame osoo hin taatinu yaa lokkame jechuudha hojjaa namni ammoo whatsapp isa kakkeessuun akkanatti irra gadda'e amma fakkeenyaaf amma gara whatsapp deemaa isaan agarsiisuuti gara whatsapp deemaa isaan agarsiisuuti whatsapp kiikana. Whatsappiin kiikana. An fakkeenyaaf nam kan waan hojjate fukkaan kan lokke kan kanaami akka inni lokkoomi fakkii kana kan laaluuni kan irratti hojjaan akka hin gattuuke lokka agarsiisa jechuudha piin malee seenuu hin danda'u jechuudha karaa kanaan whatsapp chatti kakkeetii nam jaalladha uffachuu hin dandeenye piin ittiin dhaafatte yookaan whatsapp kakke keessa dhoosite karaa kan lamaanii whatsapp chatti kakkeetii fura dhoosii siin eedha akkasumas kanuun keessa tamallee yoon si agarsiisa tokko callaa tokko lamaa miti afurii shan illee dhoofachuu hin dandeenye karaa suniin afurii shan illee dhoofachuu hin dandeenye. Halluun kanaan isin buluutan irra tamallee tuttee pilaastan agartaa pilaasiin tun kaatan itti gaddaratu kanaaf pilaastan irra tuttee lama sadii afur shan illee dhoofachuu hin dandeenye chuppiin kan irra tuttee kanallee piinii akeekaa'ee chuppiin chatti kun lamaan oom lamii piin kii malee seenee waan naannoo sun waliin haasaa dubbisuu hin danda'u jechuudha karaa kan lamaanii kan whatsapp chatti keessanii dhoofatan ta'a waan na dhaggeeffataniif galatuma akka viidiyoo biraa dhibbii walitti hin dacha'iinti nagaa naa turre isaan jaalladha isaan kabaja.